Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu bakka jirtan nagaaf kabajaan kiyya bira isin biraa jiraatu jecha shamaar kafuunee amantiif kutaan osoo addaan qoodini kan biyya keessaaf kan biyya alaallee hundi keessanuu bakka jirtan nagaaf kabajaan kiyya isin biraa jiraatu. Zulaa meeshaa mana farnicharaa kan keetii nuu fidi nuu fidi nuu fidi akkasuma immoo suuraa isaallee fideettan suuraa isaallee isin fideera garuu sirriitti hin lallaame akkuma isin argitan qumsaaxiniin kun qumatiin isaa meetira 2 fi saantii 40 hanga dheeratu laala. Baay'ee dheeraadha qumatiin isaa, bal'inni isaallee meetira 2 jechuudha. Akkuma isin argartan kana, maashaallaa, qumsaaxinii baay'ee guddaadha jechuudha. Qumsaaxiniin kun nama mana guddaa qabuuf ta'a jechuudha. Gatiin isaallee wuddiidhaa miti, maashaallaa isiniin jedhee jira. Akkuma isin argitan kana, maashaallaa, baay'ee guddata jechuudha. Namoonni barbaaddanii qumatiin isaa baay'ee guddaadha jechuudha. Akkuma isin argitan kana, maashaallaa, bal'inni isaallee as keessa jechuudha. Ijoolleetu iyyuu uffata tokko tokko kan ittiin daddalagu kaayee jira. Akkuma isin argitan kana, meeshaaleen keenya meeshaa hedduu quality ta'e, original ta'e. Obboleettiin teenya dressing, algaa fi qumsaaxinii kana qabdi. Qumsaaxiniin cinaan tokko madaddaraadha jechuudha. Akkasuma immoo cinaan tokkollee madaddaraa kinoo kana irra kaayatan jechuudha. Hababaa waan geexaa geexii garaagaraa ammallee gara achi aanutti illee jechuudha. Akkana fakkaataa kiisii sadi qaba jechuudha. Zulaa, gatiin qumsaaxinii kanaa meeqa namni naan jettan, qumsaaxiniin kun birrii 65,000 jechuudha. Qumatiin meetira 2 isin jedhee, bal'inni isaallee meetira 2 fi saantii 40. Akkuma isin argitan, itti aansee algaa hedduu bareedu cinaa daar daarii isaa kana lamaanittuyyuu maaltu gala? Mastaawotitu gala jechuudha. Komodiinoo lachuu irrattu mastaawoti gala. Kana kinoo balbala jechuudha asiini. Kaa'achaan immoo masaabaa jala isaa argitanii algaa isaa jechuudha. Komodiinoo isaa jala isaa laalame. Algaa hedduu bareedu jechuudha, maashaallaa. Namoonni algaa kana jaalattanii ajadhaa isin jedha. Obboleettiin teenya haala isin argartan kanaan, maashaallaa, haala kanaan ajattee jirti. Algaa akkana bareedu kana namoonni hajamtanii, namoonni isinitti tolu keessaa keessan na dubbisaa isinin jedha. Baay'ee bareeda algaan kun, maashaallaadha. Isinillee hin jaalattan jedhee abdii guddaa qaba. Algaan kunillee akkuma isin argitan kana, maashaallaa, hedduu bareeda. Haati algaa kanaatti fi haati qumsaaxinii kanaa tokko jechuudha. Algaa kana gatiin isaa meeqa jettan, 70,000. Itti aansee madardaraa hababaa irra kaa'atan yookaan meeshaa aadaa irra kaa'atanii akka itti bareeddu laala. Hedduu bareedde jechuudha. Namoonni barbaadan jedha isinin jedha. Isilleen ka isiiti. Itti aansee algaa ajaa'ibaa kana. Algaan kun akka itti bareedu laala. Kunillee hedduu bareeda jechuudha. Baay'ee guddaadha. Algaan 70,000 isinin jedhe achi aanu sun meetira 1.80, meetira 1.50 miti, meetira 1.80. Wanti isin beekuu qabdan, gaafa meetira 1.50 ta'e isinii qannasa. Kunillee algaan bareedaan kuni meetira 1 fi saantii 50, hedduu bareedaa, algaa ajaa'ibaati. Namoonni barbaadan ajajadhaa isinin jedha. Gatiin isaa birrii 45,000. Algaan akkana bareedu kuni gatiin isaa birrii 45,000. Akkuma isin argitan, itti aansee algaa kana jechuudha. Algaan kunillee meetira 1 fi saantii 50. Akkuma isin argitanii komodiinoo lama qaba jechuudha. Algaan kun birrii 40,000. Kun 45,000, kun 40,000 jechuudha. Argitanii, hedduu babbareeda. Algaa akkana babbareedu kana gatiin isaallee akkana xixiqqinnaashii ta'e kana namoonni barbaadan ajajadhaa isiniin jedha. Originalidha jechuudha. Inni kun TV standidha. Jidduu isaallee waan biraattu jira ka galu. Kunniin daarii daarii lamaan gala argitanii. Ka bifee kunniin daar daarii lamaan gala. Ka biraa ka jidduu galutu jira. TV standiin kunniin lamaan jalli isaa akkana fakkaata jechuudha. Jidduu isaa TV standii biraa guddatu gala isiniin jedhee kan televizyinii irra taa'u. Kunniin biffee daar daarii irra taa'u jechaadha. Isa kana gatii isaa nu hima warri jettan, yeroo kaan walii isin mul'isu isin himattaansee algaa akka gaafa kaanii san jechuudha. 80,000 yoo isin jedhe, algaa akkana bareedu kana argitanii, gatiin isaa garuu akkasii miti inni kun jechuudha. Argitanii, maashaallaa, baay'ee bareeda. Gatiin isaa 60,000, komodiinoo lama qaba. Algaa biyya alaatiif ijoolleen baay'een jechuudha designii kana jaalattanii nu ajajjanii, namoonni barbaadan ajajadhaa isiniin jira. Gatiin isaa birrii 60,000. Algaan ka 40,000 illee jira isinii mul'isa, ka 45 illee hin jira, ka 65 illee hin jira. Itti aansee biffeedha. Biffeen kunillee, maashaallaa, akkuma isin argitan kana jechuudha. Hedduu bareedduudha. Biffee balbala sadi qabdi. Akkuma isin argitan kana mastaawotiidha qaamnis. Hedduu bareeddi jechuudha. Biffee tana namoonni hajamtan ajajadhaa isiniin jedha. Gatiin isii birrii 45,000. Biffee baay'ee bareedduu taate jechuudha. Argitanii, namni isii tana jaalattanii ajadhaa isiniin jedha. Hedduu bareedduudha akkuma isin argitan kana. Gatiin isiillee birrii 45,000 waan taateefi ajaa'iba wayiiti, biffee ajaa'ibaati, ajadhaa isiniin jedha. Itti aansee algaa kana. Algaan kunillee akkuma algaa kaanii baay'ee bareeda. Algaa baay'ee bareedudha. Gatiin isaa birrii 45,000. Kanallee algaa akkana babbareedu originalii kanneen ajajadhaa isiniin jedha. Itti aansee tableii nyaataati. Tableii zuuriyaa nyaataa kunillee abbaa firee jahaati jechuudha. Namoonni barbaadan isa kanallee ajajadhaa, baay'ee bareeda. Obboleeyyan teen haala kanaan nu ajajattee kinoo haala kanaan meeshaa originalii. Akkuma isin argitan kana, tableii zuuriyaa nyaataa kuni baay'ee ka bareedu, originalidha. Maashallaa, tableii zuuriyaa nyaataa kana akkuma isin argitan kana. Namoonni barbaadan zuriyaa nyaataa kanallee ajajadhaa isiniin jedha, abbaa firee jahaati. Akkuma isin argitan kana hedduu, akkuma isin argitan teebiliin zuriyaa nyaataa kun jechuudha, maashaallaadha. Akkuma isin argitan kana keessattuu teebiliin jidduu kun siraamikii fakkaata, argitanii, hedduu bareeda. Dirisingiin tunillee ta'u obboleettii teennaatii isin keessan argiteerti, isin immoo argitanii fi teebilii zuriyaa nyaataa kun abbaa firee jahaati isiniin jedhee jira, kan jidduu wajjin 7. Akkanuma meeshaa kana yoo barbaaddan lakkoofsi bilbilaa kee 09 72 00 25 19 irraa heeloonaan jechuun irraa haffatina. Warroonni social media kee kanaaf haarawaa taatan subscribe, like, share godhaa. Kuuwwan illee hiriyoota keessaniif share share godhaa. Like tuqaa isiniin jedhaa, nagaatti.